Dale keenya garee akkam jirtu Oromoo akkam bultan akkam ooltan bakka jirtanii nagayni Rabbii nagayni Oromoo isinii waliin haa jiraatu ohuma tokko lama afiin waan ni jee tokko ilma namaatis taanaan mootummaas taanaan namni badii dabreerraa waan baranne umrii isaa waan baratu jechuudha umrii isaa waan baratu namni makalee maaliin dogoggoree hojii tiyya kalee keessatti irrinni maalii ta'arraa keessatti hojjabinni maalii jee evaluate if godhaa yoo hin deemne bakka fagoo dhaquu hin danda'u jechuudha. Tanaaf mootummaan biyya Itoophiyaa jaantuun dhufaa dabraan gaafa dhufuus dhiiga Oromootiin dhufaa gaafa dabruus dhiiga Oromootiin dabra. Rakkoon eessa jirti? Rakkoon yeroo hunda ijoollee Oromoo gatii kafalchiiftuun eessaa dhufti. Amma dargaggoota Oromiyaa keessattis naannoo daangaa irrattis dargaggoonni waggaa harcaanii agarra. Oromoo ibidda karaa 4-5 irra balbalaa jira jechuudha. Maaliif kun ta'a? Tokkoon keenya sila if keessa deebinee waa if gaafanne gaafannuuf deebiin arkannaa jechuudha. Waan kanammoo waan amma tahaa jiru kana akka kalee gamtaa qabaannetti akka kalee wal dhagayaa turretti akka kalee wal jala deemaa turretti maaltu wal nu dhageessisee walii nu abboomsee rakkoo jirtu furmaata kan nu dadhabsiise. Haja'u jirumatii keessatti egaan if bare Oromoon bara dargiitis karaa asmaraa kana gaafa warra Eeltiraatii wajjin wal loluu turan dargaggoota Oromoo hedduutu irratti harca'e. Hedduu irraa harca'an gandaan itti ilaaladhee akka jiran ijoolleen hiyyeeyyitti heddummaattee jechuudha. Bara dargii warra shaabiyaa kana wajjin gaafa wal loluu ture. Deebi'ee gaafa wayyaaneen lolee baadimeessanis ilmaan Oromooti har'a nyaadhame. Arraas ka qophaawaa jiru sanumaan fakkaata. Naannoo biraa keessatti waggaa bal'inaan nama milishaa guuran hin dhageenyu bakka odeeffannurraa. Lakkoofsa Oromoo xiqqeessuudha moo ka barbaadame immoo dargaggootuma Oromoo kanaahu ijaan arkuu jibbanii laata warri OPDOtu maaliif OPDOonni sodaatti dargaggeessa Oromoo especially nama 30 gadiin sodaatti maaliif wanni ijoolleen Oromoo goote hotteen isaanii 2018 dhaabbatte san hin goggoyne jechuudha jiituudha. Kanaaf amma dargaggoonni Oromoo Somaaliin ni agartan daangaa isa gade warri Ogaadeen naannoo cinaasanitti waan godhu jiran warri isaa dirruma dhawaa keessaa dhufanii shamarree Oromoo ta'uu dhufa qabdu ajjeesanii eenyu waan godhaa jiran eenyu jan isin ka waan gootanii jan jechuudha. Hagam takka itti fufa wanni kun akkanatti Oromoonni ala jiru kunoo maal godhuutu irra jiraata moo akkuma keenya amala keenya kaleessan hoggaa tokko waa godhu uumasan godhu kaan irra godhu yoo tokko goone je wal durbaa garagalanii maaswaa walirra godhu kan for how long you gonna continue like this hanga yoomii fi waan akkanaa kana itti fufnaa jechuudha. Akka ummataatti akka nama biyya bilisa qabu jirutti Oromoon yoom waa godhuu danda'a. Mataa nama dhukkubsan keessaafuu dargaggoota dheengadda naannoo carcaritti naannoo Oromiyaa Harargee dhiyaatti kasi baasanii liyyuu hayliin abiyyaa matakasirra shante san sammuuti yana tuqe. Maaliif haati Oromoo fincila qeeroo keessatti ilmaan si hadhabde imimmaan hin goggoyfanne. Arra mootummaan kun wahuma kadeetii PLF wajji godhuu ture itti fufee godhu jira jechuudha. Laata maal godhu nurra jira? It makes me worried. Hegereen Oromoo nama sodaachisaa jechuudha. Ummanni keenya akka ummataatti ummata meeshaa maleeyyiidha. Garuu warri nu balleessuu deemu faannoon afaan adda addaa dubbattu gatii Oromiyaa barbaadaniif hidhatanii jiranii jechuudha. Oromiyaan sa'a aanan isaa hin guune. Sa'a aanan hin guune jechuudha. Lafa qabeenyisi irraa guuramee hin dhumne jechuudha.
Eeltiraan ta'achi baheettus lafa Oromiyaatiif ija dhiibdi. Warri Ogaadeen lafa Oromiyaatiif ija dhiiban. Isa lafa Oromiyaatiif ija dhiibanii jechuudha. Maaliif jarriniin an dhawe kun dipendensi Oromiyaa malee jiraachuu wetii hin dandeenyeef jechuudha. Kakaan heerakiyyaan asii kabajadha jee dhiitu dirreen dhawaa teenya jee alaabaa biyya biraa fidee biyya takka keessa leellisee hagas takka Oromoo maal nagoo ta'e ja'an jechuudha. Kaan taatu daangaarraa waraana isaa itti bobbaasee ka Ogaadeen Mustafeen ilmaan Oromoo ka fedhe fixaa jira. Namni irraa dubbatu hin jiru jechuudha. Gariin nama ummata dhumeef dubbachuurra Prime Ministerii protect godhan. Biyya nuti jirru kana keessatti ummata ka protect gootu. Ummata. Ummanni waan cufa dursaa jechuudha. Waan cufa dursaa. Ummata sifilate ummanni saniin jiraanne namni sifilatu hin jiru jechuudha. Garuu ummanni Oromoo vaaliyu dhabe biyya san keessatti gatuma dhabee jechuu barbaadeeti. Kakara kaanii womeedduudha agarraga waan agarru tanaas dhageenyeetis sunus nu agarreetis caliin jennu rabbi nu uume rabbiin nama godheen nu uume sammuu nu kanne ija nu kanne gurra nu kanne. Warri Oromoodha kakalee waliin qabsoo godhu turan 2008 booda namu bakka dhaqee wal agarree jechuudha. Haa ta'u eega wal didamee adda bahamee namu political view isaa qabate akka ifii fedhutti biyya takka keessa jiraachuu danda'a. Rakkoon biyya sanii keessaafuu mootummaa kanaa guddaan warri qabsoo Oromootii fi hogganoota Oromoo irratti ganama galgala jibba oofu kun tokko warra gaazexeessitoota jee ifi yaamu, lamada warra aktiivistii jee ifi yaamu, warra miidiyaa ala kanaa irratti bara dheeraaf baroodaa ture, kaan ammoo warra qabsoo keessa turre jee ifi yaamu jechuudha. Warroottan kun they are Western citizen biyya alaati jechuudha. Citizen biyya alaati. Dhaabni tokko gaafa ama 20 ama 30 ama 10 keessaa baate naan ta'u jettee arra garuu mootummaan kun ilmaan ganda keetii waan ta'eef isaan jala dhokattee hogganoota Oromoo kabiraa attaa godhu maaltu fide. Mootummaadhaan walitti dhaadachuunis ni jira. Ka Oromiyaa bulchu jiru ilma ganda kiyyaati, ilma abaluu kiyyaati. Nutiitu arra taraa qabaa akkana isin goonaa jettanii hoggaa Oromoo irra dhaadatan. Xiqqoo takkallee isin hin qaanfachiisu. Xiqqoo sheemiin qabdanii. Sheemiin qabdanii. Dhuguma rabbiitiin jaa. Maaliif gariin keenya wal beeyna, qaamaanis wal beeyna. Ka qaamaan wal hin beeynes bilbilaan wal beeyna. Maaliif Abaa orratti akkana duuluun isin barbaachise. You know what? Isin abaarsa abaa waan qabdaniif hin milkooytan. Obboleessi hangafni yoo nama abaare namarraa arkata. Haadha abbaan yoo nama abaaranis namarraa arkatu. Abaarsa abaa qabdanii bakka takka hin geessan. Okay. Buhoo keessan silaa gabbaasanii hedduudha haragaan jiru. Garuu mootummaa if duuba keessee anshimeen ganda kiyyaa protecti na godhaa. Oromoota gartee dhaaba siyaasa adda addaa qabu. Kanaannawa seentara anteeni seentara ala jiru kana akka fedhettiin attaa godha yoo jette yeroo numa dhufti namuutiifuu. Garuu gatii lafti tuulama jiddugala Oromiyaa taateef gatii burqaan siyaasaa biyya sanii maashinni yookaan injinni siyaasaa biyya sanii jiddugala saniif hogganamuuf. Ani jiddugalattiin dhaladhee nama biraa akkaan fedhe irratti irra baxraane jechuun ati gadhee ta'uu keessa agarsiisaa jechuudha. Mataan isin deemtaniin qafoodha. Qaamni keessan akka jiru taguugaa jechuudha. Maaliif gariin kee ganna 20 eegaa abaa'oo keessaa baate wayibi. Ijoolleen gaafas dahamte arra fuute arra maaliif haareetti abaa'oo irra dhaadachuun si barbaachise waayi. Garin keessan citizen Amerikaati, garin keessan citizen Kanadaati, garin keessan citizen Holland, anywhere. Rakkoo biyya sanii rakkoo nagaa katee jiru warra citizen biyya alaa qabatee biyya keessaa akka fedhe namaan jechuu jiru jechuudha.
mootummaa kana silaa warra isa faarsurra warra isa abaaru silaa dhaggeeffatee gaariidha. Warri isa abaaru sirraayif isa abaaraa jechuudha. Warri isa faarsu immoo lubbuu qulqulluu galaafadhuu jedhaniiti isa faarsanii jechuudha. Qaamni amma abaa orra duulee mooraa miidiyaa adda addaarra yaa'u kun qaamuma kalee daadhii galaan nyaatee bar. Eenyuun nyaate daadhii galaan? Isinuma nyaatee miti. Eenyuun nyaate battee urgeessa? Eenyuutu taayee danda'a ol darbee shalab godhee kaa isinii miti. Oromoon bira maal isinirraa expect godhare? Sila waltuttuquu baattanii rakkoo siyaasaa warra siyaasaatiif dhiiftanii gaariidha. Rakkoon siyaasaan abbaadha qabdi. Okay? Yoo ala kana dalagattee jiraachuu dadhabde nama arrabseetiin mindaa mootummaarraa fudhadhaa jechuun I don't know kanu kamitti karaalamu jechuudha.